kallattiimaan gara sagalee waaqayyoo guyyaa har'aa nuuf kennametti dabarra. Mee ulfina waaqayyootiif bakka teenyu ol kaane sagalee dubbisaa wangeelaa guyyaa har'aa isa qulqulluu wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Maatiyoos kan caafe boqonnaa 15 lakkoofsa 29 amma 31tti sila iddoo aarsaatti kan dubbifame amma sirra deebi'een dubbisa. Ergasii Yesuus achi adeemee ciisa bishaan Galiilaa bira dhufee gaara tokkotti ol ba'ee achin taa'e. Tuuti sonaan baay'een immoo warri okkolan, warri jaaman, warri kottaa'an, warri arraba didaa akkasumas kan biraa baay'ee fidanii dhufanii miilla Yesuus jala kaa'an. Yommus inni isaan fayyise. Tuuti sun warri arraba didaa akka dubbatan, warri kottaa'an akka fayyan, warri okkolan akka siifachi adeeman, warri jaaman akka argan hubatee irraa jeffate. Waaqayyo gooftaa Israa'eliifis hooqubaa dhiyeesse. Ameen. Hin kadhanna. Abbaa keenya, abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos guddifnee waan hundumaa gararraa caalchifnee hooqubaa siif dhiyeessina. Waan baay'ee iji keenya argu, hiikama gurguddaa iji keenya arge. Lafa kana, nama kana irratti, biyya kana irratti hojjetteetta. Kanaafiti akkuma gaafa tuuti sonaan baay'een Israa'eloonni dacha'anii hooqubaa siin jedhani. Sabni biyya kanaa, sabni mandii, sabni waldaa mandii har'a tuuti sonaan baay'een iddoo kana jiru nus ija keenya duratti baay'een okkolaan diriiree jaamaan argee duudaan dhaga'ee hojii dinqisiisaa hojii aangoo biyya kanatti hojjette. Bara kana keessa wanta nu ittiin si waaqeffannuuf wanta nu ittiin waan hundumaa caalaa caalchifnee si beennu hojii aangoo nu gidduutti hojjette. Kanaaf nus har'a yaada keenya guutuu, qalbii keenya guutuu, jireenya keenya guutuu sagalee ol fuunee guddaadha siin jenna. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bara baraan teessoo kee irratti galanni siif haa ta'u. Bara baraan maqaan kee haa eebbifamu. Ulfaadhu. Amma sagalee kee nutti dubbadhu. Har'as hojii kee hojii aangoo hojjedhu. Maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Egaa sagalee gabaabaa hin dubbadha. Sababni isaa sagalichumatu guyyaa har'aa gabaabaadha kutaan isaa jechuudha. Waa'ee Yesuus Kiristoos dhugaa ba'uudha. Mata dureen isaa Yesuus namoota baay'ee fayyisuudha. Garuu waa'ee fayyisuu Yesuus dubbachuudha. Keessa isaa yeroo ilaallu namoonni waa'ee Yesuus warri fayyan akka isaan dubbatan argina. Nus waa'ee fayyisuu Yesuus dubbanna. Kutaa kana akka yaada kadhataa, yaada hiikamaa ofii keenyaafis amma yeroo teenyu amma akka nama qalbiisaa hiikama tokko waaqayyo irraa argachuu barbaadeetti akkasin teessan hin barbaada. Ana waaqayyo keessa yeroo hundumaa akkasitti teenya. Hiikama tokko har'a sagaleen akkasii kun yeroo dubbatamu nus rakkina garaagaraa gaaffii baay'ee qabna. Mee yeroo teessan kana akkuma warra gaafa fidanii miilla Yesuus jala kaa'anii wanta isinitti ulfaate miilla Yesuus jala kaa'a. Yeroo eegaa, daqiiqaa eegaa, jecha of hin dabarsina, hafuura waaqayyoof iddoo kennaa. Mee wanta akka inni hiikamu barbaaddan ammayyuu irra deebi'aa miilla Yesuus jala kaa'a. Mata duree humtan dubbachuu barbaade inni guddaan rakkoo kamiyyuu haa ta'u. Rakkoo kamiyyuu haa ta'u. Karaan ittiin irraa hiikaman miilla Yesuus jala kaa'uu qobaadha. Rakkoo kamiyyuu haa ta'u
rakkoo hafuuraas haa ta'u, rakkoo jireenya fooniis haa ta'u, dhukkubas haa ta'u, waan baay'eedha rakkoo lakkoofne hin finne. Rakkoo kamiyyuu haa ta'u karaan irraa hiikaman hubadhaa. Whatever the case is, keeziin keessan yookaan dhimmi keessan waan kamiyyuu haa ta'u karaan irraa ittiin hiikaman miilla Yesuus jala kaa'uudha. Egaa akkuma jara kanaa jechuudha. Jarri kun fidanii miilla Yesuus jala kaa'an. Mee waan arfan tokko akkasin sammuu keessan keessatti calluma jettanii teessanii yaaddan hin barbaada. Tokkoffaa sagalee kana keessaa waan tokko argina. Warra okkolan miilla okkole, miilla amantii, deemsa wangeelaa adeemuu kan dadhabe, jireenya isaaf miilla baay'ee dhama'e, garuu bara dhama'e hundumaa keessatti hamma dhama'e milkaa'uu kan dadhabe miilla qabame har'a maqaa Yesuusiin hiinna. Lama, agartuu jaame, agartuu hafuura, agartuu hafuura. Waaqayyoon amantiidhaan ilaaluu caalaa rakkina keessa jiruuf haala keessa jiru ilaalee abdii kan kutate. Amantii, abdii, abjuu, mul'ata fuula isaa dura ilaaluu dadhabee, karoora isaatti milkaa'uu dadhabee jaame har'a maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin banna. Sadaffaa, harka hojjechuu dadhabe, harka kottaa'e. Akkasumas harka hojii wangeelaaf hiixachuullee dadhabe, harka arjoomuu dadhabe, yookaan harka baay'ee dadhabee hojjete, yeroo hundumaa yeroo hiixatu akka nama qilleensa bootu harki isaa duwwaa ta'e kan kottaa'e har'a maqaa Yesuusiin diriirsina. Dhimma keessanis taasisa, dhimma waliigalaas taasisaa fuula Waaqayyo dura ta'a. Arfaffaa, arraba didi, miilla milkaa'uu dadhabe, agartuu fageessee ilaaluu dadhabe, harka kottaa'e, arraba didi. Addumaan asitti arraba kadhata dadhabe, arraba Waaqayyo wajjin dubbachuu dadhabe. Jireenya isaaf immoo haa ta'u arraba jecha fixe, waan jedhu dhabe, yaalee dubbatee kan jecha fixe, amma naagame, nattadhaa'e jedhee gara booddee haasa'uu kan jalqabe, kan afaan isaa cufate nagaa falli hin jiru, bara baay'ee yaale dubbadheera falli hin jiru kan jedhu har'a maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin arraba kana dubbachiifna. Qabxii kana arfan keessatti asuma keessaan fuudhe waan ta'eef sagalee Waaqayyoo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota hiike waan ta'eef sagalee kana qabanneeti yeroo gabaabaan irratti dubbadhaa. Yeroon kadhataa jiraate Waaqayyoon kadhanna. Kanaaf waan jenne keeziin keenya yookaan dhimmi keenya, rakkinni keenya, gaaffiin kamiyyuu haa jiraatu ila hubadhu. Akka manaatti, akka namaatti, akka nama dhuunfaatti, akka nama biyyaaf yaaduutti, akka nama ofii keef yaaduutti si'a baay'ee yaaltee wanti furmaata dhibee yoo jiraate karaan furmaataa tokkuma miilla Yesuus jala keenya har'a. Kanaan duran goone jechuu koo miti. Sababi kutaan kun dhimmuma addaa godhee har'a fideef nus dhimmuma addaa goone har'a hiikama tokko mana Yesuusii fuunee baana. Gidduu kana torban kana waan dhaggeeffadha. Miidiyaa tokkorraati tarii namoonni baay'een dhaggeeffataniitu ta'a. Baay'ee isaa afaan Ingiliffaatiin dubbata waan ta'eef carraan argadheen hin taa'ee dhaggeeffadha. Namicha tokko Jaaki kan jedhaman tokkotu waa dubbata. Namichi kuni waa'ee jireenya isaatii dubbata. Aniidha. Elementarii gaditti mana barumsaa keessatti si'a laman kufeedha. Garuma sadarkaa lammaffaa keessatti immoo si'a sadiin kufeedha. Ergan ishee darbe immoo yuunivarsiitii seenuuf jedheen fakkeenyaaf Harvard yuunivarsiitii kan jedhamutu jira. Isa seenuuf jedheen si'a 10 dorgomee kufeedha. Yuunivarsiitii biraa si'a 3 dorgomee kufeedha.
gaaf tokko immoo ergan argadhee immoo carraa argadhee dhaqee barumsa baradhee ba'e immoo jedha. Si'a 30 kampanii yookaan iddoo hojii dhaqee hojiidhaaf dorgome. Iddoo tokko gaaf tokko nama 24 taanee dorgomnaan nama 23 fudhatanii anaan kophaa ari'anii jedhe. Fala sadhumaa dhibeennaanin poolisiin taa'ee mana wattaaddaraa dhaqee dorgomee nama 5 taanee dhannaan nama 4 fudhatanii asitti sintaa turanii na ari'anii jedhe. Kana caalaa isa dhaqure. Isa booddee waa yaadee obboleessa koo bira dhaqeen $2,000 naa kenni hojiin hojjedhaan jedhee ennaan naa kenne amma dorgommee hojii deemuu dhiiseen naman fakkeenya godhadhee waarraa baru tokko ilaaluu jalqabeera. Taa'eeti waa'ee murii isaatii kana dubbata. Waan hundumaa yaalee akka dadhabe hubadhaa. Hojiif si'a 30 dorgomeen nama wajjin dorgome hundumaa fudhatanii na ari'oodhe. Carraan keessan akkas kan ta'e har'a maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin miilli kun harki kun ni hiikama. Carraan keenya akkas kan ta'e. Bal'inaa waa'ee isaa dubbachuu barbaadee miti. Har'a namichi kun waan kampanii maayishanii warra Chaayinaa Alibaba kan jedhamutu jirti. Abbaa kampanii sanaati biyya lafaa irratti. Kampanii Googlii, kampanii Feesbuukii, kampanii intarneetii guyyaatti har'a namichi kun guyyaatti biliyeenaan nama hojii hojjetudha. Sa miliyeenaayyuu miti. Nami iddoo hundumaatiin taatu jedhanii ari'an. Waaqayyo seenaa geeddara. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota fidanii miilla isaa jala naqaniira. Namoota baay'een namooti danuun yaanii dhufanii ergasii tuuti sonaan baay'een warra wokkolan, warra jaaman, warra kotta'an, warra arraba didan akkasumas kan biraa fidanii miilla Yesuus jala kaa'ani. Ammas waan kam miilla Yesuus jala finna. To'annoo Yesuus jala finna. Ija Yesuus jala keenya. Maa inni kun hundumtuu eessaa dhufe yoo jenne bu'aa cubbuuti. Bu'aa cubbuu. Har'a sababa ani cubbamaa ta'eef sababa ati cubbamaa taate duwwaaf otoo hin taane edda gaafa Addaamii fi waan Waaqayyo jedhe didanii kaasee jireenyi namaa inni kaan jaamummaa, inni kaan okkolaa, inni kaan naafa, inni kaan kottaa, inni kaan laashaa, inni kaan arraba didaa, inni kaan gurri didaa. Karaa hundumaa jireenyi namaa kun rakkina qoraattii baay'ee keessa akka inni jiraatu bu'aan cubbuu waan baay'ee akka inni fide beenna. Rakkina nuyi keessa jiraannu. Waan kamiyyuu haa ta'u garuu waan tokko beenna. Yet ammayyuu isaan kun hundumtu they subject to the command of Christ. Isaan kun hundumtu abboommii Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jalatti kufoodha. Kana jala jiru bifa kamiyyuu haa qabaatan. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin yoo abboomaman, amantiidhaan yoo abboomaman, kadhataan fuula Waaqayyootti yoo dhiyeeffaman, wantoonni nuyi maqaatti laannee keenya kun hundumtuu hiikamoodha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hiikama hafuuraa, hiikama foonii akka inni kennu kutaa kanarraa gad dabartanii yoo laaltan dubbisuu dandeessu. Lakkoofsa 32 kaaftanii yoo laaltan immoo namoota kana namummaa isaanii kana erga fayyisee booddee hiikama erga kenneefii booddee akkasumatti yoo deeme immoo qoonqoo dhumuu jedheetama immoo soora kennaaf. Yesuus karaa hundumaa nu gargaara. Hafuuratti namoonni karaa baay'ee hidhamoodha. Amma danatti yeroo baay'ee namoonni namummaa isaanii irraa hiikaman, dhukkuba namummaa irraa hiikaman dhugaa ba'u. Dhukkuba jireenya hafuuraatti
rakkina cubbuutti kufaatiitti hidhaa seexanaatti dukkanatti yeroo hiikaman namoonni baay'een isatti hiikamuu isaanii akkitti dubbatan isaan rakkisa hin dubbannu isa kan foonii mul'ataadha waan ta'eef hin dubbanna garuu Yesuus Kiristoos hafuurattis foonittis nu hiika. Kanaaf kutaa keenya guyyaa har'aa keessatti waan tokkoon taa'ee ilaale wanti Yesuusiif dadhabamu hin jiru. Isaayaas boqonnaa 35 lakkoofsa 5-6 ilaaluu dandeenya. Isaayaas 35 5-6 akkas jedha. Yemmus namni naafti akka borofaa hin utaala warri arrabni isaanii didaas gammadanii hin ililchu lafa duwwaa keessaa bishaanonni hin ba'u lafa onaa keessaas bishaan burqituun hin yaa'a. Ameen. Yemmus namni naafti akka borofaa hin utaala warri arraba didaas gammadanii hin ililchu lafa duwwaa keessaas bishaanonni hin ba'u lafa onaa keessaas bishaanni hin burqa. Yemmus yoom Isaayaas raajii dubbata gaafa Kiristoos dhalatu gaafa mootichi waaqaaf lafaa Kiristoos dhalatu sagalee kanatti raajii raaja yeroo dheeraa booddee. Isaayaas 61 lakkoofsa 1 irraa immoo dhattanii yeroo laaltanii Isaayaas 61 lakkoofsa 1 irraa immoo hafuurri gooftichaa narra jira edachirraas hafuurri Waaqayyo gooftaa anarra jira sagalee misraachoo warra gadadamoota akkan dubbadhuuf Waaqayyo na dibeera warra garaan isaanii cabe akkan fayyisuuf warra booji'amanitti gad dhiifamuu warra hidhamanitti hiikamuu akkan labsuuf inni na ergeera jedheeti. Namoonni dhibee garaa garaa jalaatii hiikamuudhaaf akka isaan jiran karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Isaayaas raajii dubbata. Ammas irra deebi'ee waanta hin jiru Yesuusiif wanti dadhabamu hin jiru. Keezi dhimma keessan akka fedhetti ilaala. Dhimma keessan ilaala. Garuu dhimma keessan waaqessinaa Kiristoosii waaqessaa. Isa waaqessinaa ilaala. Jira inuma ilaalama. Yaadaan ilaalama. Ijaan ilaalama. Harkaan qaqqabatamaa. Karaa baay'ee isa hubachuu dandeenya. Garuu waan tokkoon isinitti hima. Walk in holy obedience. Fuula Waaqayyoo qajeelummaadhaan deddeebi'aa. Waaqayyo wanta baasitti ta'e sirraa cabsa. Fuula Waaqayyoo qajeelummaadhaan deddeebi'aa. Hafuuraan Waaqayyoo wajjin haasa'a. Jireenya keessan yeroo hundumaa Waaqayyootti kenna. Wanta sin rakkise yeroo hundumaa miila Kiristoos jala kaa'a. Miila Kiristoos jala fidanii kaa'anii namoonni naafa fidanii naafa fuudhanii galan hin jiran. Wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 14 lakkoofsa 4-5 mee akkas jedha. Wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 4-5 nan dubbisa. Yesuus immoo deebisee deebi'aa waan dhageessan waan argitan Yohaannisitti himaa. Kan jaaman hin argu kan okkolan hin adeemu kan lamxaa'an hin qullaa'u kan duudan hin dhaga'u kan du'an hin ka'u hiyyeessotaaf misraachoon hin lallabama. Namni waa'ee kootiif abdiin kutanne gammachuu attamii qaba. Warri waa'ee koof abdii hin kutanne gammachuu qabu. Warri waa'ee koof abdii hin kutanne kan duude yoo jiraate hin nagaa. Kan kottaa'e yoo jiraate hin diriira. Kan du'e yoo jiraate hin ka'a. Dhaqaatii akkas jedhaatti himaa hojiin hojjedhutti himaa. Waa'ee Yesuus yeroo barsiifnu waa lamatu nama rakkisa yeroo hundumaa. Achii gadi yoo ibsine moo asii ol yoo ibsine hirra namaa galaa waan jedhutu jira. Waa'ee Yesuus kana achii gadi jalqaba sagalee ture sagaleen Waaqayyo bira ture sagalees Waaqayyo bira ture inni dhufee foon uffatee jennee Waaqayyummaa isaarraa yoo dhufne namaa galamoo hojii dinqisiisaa Yesuus hojjete. Yesuus isanni naafa diriirse isanni jaamaa bane isanni duudaa dhageessise asii ol hojii isaarraa yoo dubbanne namaa gala. Isa jedhurraa kaasaniiti yeroo baay'ee namummaaf Waaqayyummaa Yesuus kana yeroo ibsinu hojii aangoonni nu gidduutti hojjeten yoo ibsine irra namooti hubachuu danda'u isa jedhu fudhatu.
Kanaaf Yesuus Yohaannisiin akka jedhe waama dhageessan waanuma argitan dhaqaa dubbadhaa. Ermiyaasiin dubbadhu jedhe. Hojii ergamootaa keessatti hin dubbannaa jedhanni ergamoonni hin dubbannaa. Addanattis immoo waan argitan waan fayyina ta'e kana dubbadhaa. Arrabi baay'een didaadha. Addanuma gaafa dhufu ameenidha malee edda addanaa ba'uutii hamma gaafa deebi'ee dhufuutti namni waa'ee Yesuus hin dubbanne baay'ee ta'uu danda'a. Harki baay'een kottaadha mana Waaqayyoo keessatti. Dhimma namaas hin qabu, dhimma Waaqaas hin qabu. Dhimma kiisii isaatii duwwaa kan qabu kottaa baay'ee jira. Miilli baay'een xaxamaadha. Manaan ka'u amma yoona baay'een fayyaa masiree keessa ciisa mana isaa. Mitire. Namoonni fayyaan irraa inni kaan qircaa qalaa beekamaadha. Gaara nama baay'een hin jiru. Warri kaan qircaa qalaa yeroo bakkeetii beekamaadha. Foon kukkutanii yeroo yoona. Baay'eedha. Warri kaan farsoo calalaa yeroo yoona mana keessaatii beekama magaa. Ayyaana jireenya guyyaa galanii nyaata jalqabu. Warri kaan immoo ijoolleen immoo gommaa hataa jirti. Gommaa gubanii sirbuu galgala ijoolleen dhufteetti hiriyaarra baay'een. Namni waan baay'ee hojjechaa jira yoona. Miilli baay'een kottaadha mana Waaqayyoo danda'een dhufu. Arrabi baay'een kottaadha waa'ee Yesuus hin dubbatu. Naa gochuu dide Yesuus jedhee komeen dubbata. Harki baay'een hidhamaadha. Kana barana si'a baay'ee dubbadheera carraa argadhe. Yesuus kana hiika. Ameen. Yesuustu kana hiika. Dhaqaatti maa hojii aangoo kana. Itti maa dhaqaatti namoota akkasiitti. Hojii aangoo waldaa jira. Fayyisuu Waaqayyoo waldaa jira. Hiikam iddoo aarsaa jira. Iddoo aarsaatti miilla diriira. Iddoo aarsaatti harka diriira. Iddoo aarsaatti gurra dhagaa. Akka gurra sabaan basiitti banamee sana ammoo miti. Saboddee ol gaafadhaa. Iddoo aarsaatti gurra dhagaa. Iddoo aarsaatti miilla diriira. Harka diriira. Iddoo aarsaatti kottaa diriira. Iddoo Yesuus miilla Yesuus jalatti wanti gatame tokko deebi'ee lubbuu godhata. Attamitti jedhu namoonni yeroo baay'ee ndiyyuu numa jenna. Seera uumamaa boqonnaa 18 lakkoofsa 1 kaasaati amma 14tti dubbisaa. Uumamaa 18 lakkoofsa 11ti. Amma 14tti iddoo kana nan dubbisa. Saaraatu Waaqayyo waa dubbannaan kofalte. Maa inni Saaraan immoo maal kofalti? Wanta Waaqayyoof dadhabamu jiraa'u jedhe Waaqayyo immoo. Ameen. Maal kofalti? Wanta Waaqayyoof dadhabamutu jiraa'u. Akkasidha. Abrahaamiif Saaraan lafa guuranii garaa dhukkubbiin dubartiitti dhufus Saaraan raacitee kanaaf Saaraan garaa ishee keessatti seektee erganii dulloomee dadhabee abbaa manaa koo bira ga'u iyyuu nan awwaaree abbaa manaa koos lafa guureera mitiiree jetteen. Waaqayyo immoo Abrahaamiin maaliif Saaraan erga lafa guuree booddee amman dhugumaan dhala godhadhaa jettee kofalti? Wanti dinqisiisaan Waaqayyo gochuu dadhabu jiraare. Wanti dinqisiisaan Waaqayyo gochuu dadhabu jiraare. Dhimma keenya miilla Yesuus jala finna malee. Gaafa sagalee Waaqayyo gara keenya dhufu dhimma keenya Yesuusitti kennina malee. Mana Saaraafaa daawwattoota dhaqe. Har'a Waaqayyo mana keessanitti sagalee isaa haa ergu. Har'a Waaqayyo hiikama mana keetti haa ergu. Har'a Waaqayyo sakottaa diriirsuudhaaf mana kee haa dhufu. Ergamootatu mana Saaraaf mana Abrahaam dhaqeetti dubbate. Akka jedhu Waaqayyo wanti hin danda'amu jette sun hin danda'ama. Ergamoota dhaqe. Ergamooti Waaqayyo mana kee haa dhufan. Namoonni Waaqayyo ergaa dhugaan mana kee haa dhufu. Nama sadiitu mana Abrahaamiif mana Saaraa dhaqeeti. Yaa Abrahaam, yaa Saaraa bara guurteettaa eeyyee dhugaadha. Saayinsiin jijjiira. Seenaan jijjiira. Maa inni
wanta hin danda'amu jette hin danda'ama. Ergaan mana keessan aluuf. Ergaan mana kee aluuf. Ergaan Waaqayyoo mana kee aluuf. Ergaan Waaqayyoo mana kee aluuf. Ergaan Waaqayyoo gaafuma tokko mana Abrahaam dhaqe. Abrahaam waggaa dheeraa ilaa Abrahaamin hubadhaa. Abrahaam waggaa 175 jiraate. Waggaa 175 jiraate keessa waggaa 75 biyya abbaa isaatii jiraate. Waggaa 100 garuu atuu jooruu umurii isaa fixe. Takka Gibxitti baqata, takka Kanaaniin dhaqa, takka eessa dhaqa. Waggaa 100 Waaqayyo joorse. Joora kee jooraan hin fixu Waaqayyo. Ameen jedha ol fuudha. Joora kee jooraan hin fixu Waaqayyo. Abrahaam deeme Gibxitti baqata, biyya isaatti baqata, lammii isaa keessatti baqata, obboleessa isaa biratti baqataa ta'e. Nama jireenya akkasii keessa jiruun Waaqayyo dhaqee waatti dubbate. Maal akkamittiin sagaleen kun dhufa? Abrahaam dhugumaan wanti Waaqayyoof dadhabamu jiraaree hin jiru. Amma waa'ee maanguddoo duwwaa yaadina. Maariyaam dhala argatta. Kunis taarikii biraadha gar tokkoon immoo. Mitiire? Innis taarikii ofiisaa danda'aa. Maariyaam dhala argatta. Maali yaa Waaqayyo akkamittiin kun ta'a? Ani ammayyuu mucaa durbaati. Seera uumamaatti, seera baayoloojiitti annagaadha. Jireenya biraan qabu qulqulluudha. Akkamittiin kun ta'a? Afuurri Waaqayyoo sirra buufata. Wanti Waaqayyo hojjechuu barbaade hin hojjetama. Ila akkasii isheenis Maariyaamiin sagalee makanatti dubbate. Wangeela Luqaas boqonnaa 30 boqonnaa 1 lakkoofsa 34 34 irraa keessuma akkaseedha. Anoo ammallee durba. Kun akkamitti ta'a? Hin danda'amu. Saaraanis akka jette beekuuf haasa'an jarri kun akka beekumsa isaanii taasaan akka beekumsa isaanii tatuun taane akka humna Waaqayyoo tarra Waaqayyoo waan kottaa'e diriirsa. Haleluuyaa. Akka beekumsa keenyaaf akka tilmaama keenya akka bara keenyaaf akka haala keenya keessa jirru tatuun taane har'a Waaqayyoo miilla socho'uu dadhabe diriirsa. Harka laashee kottaa'e har'a Waaqayyoo hojiif diriirsa. Eebbaaf diriirsa. Wangeelaaf diriirsa. Ila akkas jette Saaraanis dullumaaf hin danda'amu jette. Eewutu waan dubbatu ture. Maariyaam mucummaaf hin danda'amu jette. Mucummaafis dullumaafis dargaggummaafis miti sababii miila Kiristoos jala dhufeef hin danda'ama. Galateeffadhaa gaafa. Dullumaaf hin danda'amu, mucummaaf hin danda'amu. Waaqayyoof hin danda'ama. Wangeela Maatiyos boqonnaa 19 lakkoofsa 25-26. Wangeela Maatiyos 19-25-26 Maatiyos 19 akkas jedhan waa'ee namoota sooreyyii namoota qabeenyaa qabanii haasa'eeti Yesuus. Eraa jarri kun mootummaa Waaqayyootti galuurra. Gaalli qaawwal immoo keessa ba'uu salphataa jedhe. Yoos immoo eenyuuftu fayyaree dhambartoonni kun Waaqayyoof hin danda'ama. Warri nu hin fayyan jennu sunuma fayyu. Waaqayyoof danda'ama. Warri nu hin diriiran jennus hin diriiru. Har'a Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoosii kama tokko fida. Adeemu wokkolaan adeemu arguu jamanaa ilaalu irshaadaa innoo danda'aadha kun hunduu yoo salphaadha. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Lakkaame lakkaa tarree dhaqa lakkaa lafa kaa mana monkaayinaas kaa lakkaa sammuu keessatti lakkaa garaa keessatti lakkaa jireenya keessatti umurii dullumaanis lakkaa umurii mucummaanis lakkaa dhabuu keessattis lakkaa qabaachuu keessattis lakkaa kun hunduu Waaqayyoof salphaadha. Salphaadha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota hundumaa hiik inni kun immoo dubbatamuutu isaaf ta'a.
ergaa Phaawulos warra Roomaatiif barreesse boqonnaa 4 lakkoofsa 21 irraa immoo akkas jedha. Roomaa boqonnaa 4 lakkoofsa 21 irraa akkas jedha. Nan dubbisa. Waaqayyo waan abdachiise gochuudhaaf akka danda'u inni dhugumaan hubateera. Waaqayyo waan abdachiise gochuudhaaf hin danda'a. Waaqayyo waan abdachiise gochuudhaaf akka danda'u Abrahaam dhugumaan hubateera. Waaqayyo akeekasaa, Waaqayyo yaadasaa fiixaan baasuu akka danda'u inni dhugumaan hubateera. Yeroo Waaqayyoo hin dhufa. Ilaamee isa jabaa yaada Waaqayyoo namni danquu danda'u hin jiru. Attamitti ta'a isa jabaa yaada Waaqayyoo waan danqu hin jiru. Mandii fi kamiin ta'a. Mandii fi kamiin ta'a. Biyya kanaa fi kamiin ta'a. Saba kanaa fi kamiin ta'a. Maanguddootaa fi kamiin ta'a. Dargaggootaa fi kamiin ta'a. Ijoollee fi kamiin ta'a. Warra harka duwwaa ta'anii fi kamiin ta'a. Warra miilli fagaachuu dadhabee fi kamiin ta'a. Warra arrabaan dubbachuu dadhabanii fi kamiin ta'a. Warra mul'ata harkaa badee fi kamiin ta'a. Warra raajiin harkaa badee fi kamiin ta'a. Warri iji isaanii arguu dhabe mul'ati jalaa badee fi kamiin ta'a. Karaa Yesuus Kiristoos danuun dhufanii miilla isaa jala kaa'anii hiikee isaanis hin dinqifatanii wanti nama raajeffachiisu sababii Kiristoos biyya kana keessatti hin ta'a. Akeeka isaa wanti karaatti hambisu hin jiru. Akeeka Waaqayyoo karaatti waan hambisu hin jiru. Akkasumatti amanna. Ati waan hundumaa gochuuf akka dandeessu nan beeka. Akeeka kees karaatti kan hambisu hin jiru. Hin jiru. Akeeki Waaqayyoo fiixaan ba'a. Hin danda'a. Waaqayyootu waan hundumaa gochuu danda'a. Jaamaan dhufnaan banameera. Duudaan dhufnaan dhaga'eera. Arrabin dubbanne dubbateera. Harki laasha'e diriirseera. Miilli kottaa'e diriireera. Yesuus jala keenyaan rakkinni hiikaan arganne bara keenya keessan jiru. Kinta har'a jecha amantiin dubbachuu barbaade. Yaada kadhataa keessa ta'a jedhaan hin dhaggeeffadhaan hin jedhe kana. Ragaa'edha. Namummaa keessan keessaa harka keessan sochoosaa, miilla keessan sochoosaa isa dhidhiitataa akkas jechaa uwwa miti. Keessuma keessanii waa hiikaa. Yesuus har'a waa hiika. Yesuus har'a waa hiika. Manatti isaa hafee hin hiika. Isa hiika dhabee mana jiru sana hin hiika. Isatti fiddee dhufte kana hin hiika. Isa waggaa dheeraa kana hin hiika. Isa akkaataan sana marakkisu kana hin hiika. Hin hiika. Okkolaama hiika. Okkolaamatu hiikama. Hin banama. Jaamaamatu banama. Hin arga. Hin dhagaa. Duudaamatu dhagaa. Arrabuma didetu dubbata. Waa'ee Yesuus bara kana cimseen dubbatama. Gogaa dubbanna moomiti. Yesuus nu gidduutti waa hojjeteeti bara kana waa'ee Yesuus dubbanna. Lafa keenyatu jijjiirama. Seenaa lafa kanaa jijjiirama. Seenaa nama kanaa jijjiirama. Seenaa maatii kanaa jijjiirama. Seenaa maanguddoo kanaa jijjiirama. Seenaa dargaggoo kanaa jijjiirama. Seenaa amanaa kanaa jijjiirama. Keezii dhimma nuyi miilla Yesuus jala keenya har'aa kun hundi isaanii hiikama. Okkolaamatu hiika. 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 Okkolaamatu hi
Iyyoob boqonnaa 42 lakkoofsa 2. Ati waan hundumaa gochuu akka dandeessu nan beeka. Akeeka kees karaatti kan hambisu hin jiru. Ati Waaqayyoodhaa maqaan kees dinqiidha. Ati Waaqayyoodhaa maqaan kees dinqiidha. Dinqii hojjeta Waaqayyo. Amma isa namni hojjechuu danda'u amma inniif amma isa dinqii Waaqayyo hojjete tokko yaanna har'a. Mee gowwummaa isa ta'u waa yaadaa fuula keessan duratti. Ijoolli mana mootummaatti si'a baay'ee deddeebitanii tola sooltanii fala kan dhabdan. Har'a waa dubbadha gaamba. Hiikamattaa. Firoota ko bara baay'ee daldaltanii ammayyuu harki keessan duwwaa kan ta'e. Har'a hiikamattaa. Asoosaan baatee daangaa Sudaan Harariin baatee Keeniyaan baatee biyya Itoophiyaa deemtee lafa dhattu hundumaatti milkaa'uu dadhabdee waan hundumaa ta'uu yaaltee dadhabdee dhuftee kan teesse har'a miillatii kama. Adeemu okkolaan adeemu arguu jamanaa ilaalu Elshaadaay innoo dandaadha waan hunduu Waaqayyoof salphaadha. Ajira adeemu okkolaan adeemu arguu jamanaa ilaalu Elshaadaay innoo dandaadha kun hunduu Waaqayyoof salphaadha. Salphaadha. Eenyuufan jedhe Waaqayyoof jedhamee Waaqayyoof salphaadha. Mee ammas taa'aa waa yaadaa waan ta'e yaadaa iraaman. Jireenya isaa keessatti nama akka dhama'ee waa barbaade hin jiru. Garuu asuman jirai ammayyuu mataa koo keessa waatu jira. Mee sagalee ol fuudhaa kun Waaqayyoof salphaadha. Mee waa'ee ofii keetiis yaadi. Mee waan meeqatti rukutamte dhatte, waan meeqa yaalte dhatte. Hin taane deebi'i naan jedhanedha namichi. Hin taane deebi'i 24 keessaa, hin taane deebi'i 5 keessaa, hin taane deebi'i dorgommee marsaa 30 keessaa, hin taatuu deebi'i bara hundumaan taatu siin jedhaniiru. Hin taatuu deebi'i ulaagaan guutuu deebi'i naman fakkaattuu deebi'i beekumsan qabduu deebi'i waraqatan qabduu deebi'i deebi'i qabeenyaan qabduu deebi'i dorgomuun dandeessolanii toora daldalaa keessaa si baasaniiru har'a kottaa maqaa Yesuusiin hin diriira. Deebii naan jedhan iddoon naqee hundumaa deebii naan jedhan iddoon naqee hundumaan taatu naan jedhan iddoon naqee hundumaa toora keessaa na baasan har'a Yesuus namoota tooratti deebisu baay'ee qaba. Namoota tooratti deebi'a sagalee ol fuudhaa har'a toorattan deebi'aadhaame jedha har'a toorattan deebi'aadhaame. Baay'een daddarbatee toora kee aanu baasan hin taa'u hin taatu umurii sokki umurii xinnaati beekumsa xinnaati waraqaa xinnaati birrii xinnaati mana hin qabu nama waasii ta'uuftu hin jiru har'a Yesuus waasii ta'eera. Hallelujah. Annatti tola har'a waasiin argadde waan isaan beeku. Waasii mana koonaa irratti hin qabne. Waasii dhala koonarraa hidaan hin fudhanne. Waasii mana naa irratti hin gurgurre. Waasii Yesuus waasii kottaa waasii harka didee waasii gurra didee waasii ija didee har'a Yesuus kun hunduu Waaqayyoof salphaadha.
galateeffanna. Galanni siif haa ta'u. Sagalee kee ulfina qabeessaaf ergaa kee guyyaa har'aaf si haa galatu. Waa'ee kee hin dubbanna, ati immoo hojii aangoo nu gidduutti hojjetta. Ulfaadhu maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen.